gurguratee maqaa isatti mana bakka bira jaarratee na eege guyyaan gabbu'ee ijoolleeti naafiti jee ijoolleeti jalaalee ogguun mee amaanaa ummaan tiyya sibira keeyse naa kan ogguun juun osoon laal naan jee bakka keeysu dhabdeeti natti kannite malee duraanuu amantee natti hin kannineeti deebisii kan qabri gaafadhu naan jee jecha san boodan jennee haadha tiyya qabri ciisan dhorku jee wallaahi achumatti hin dhiise kam silaan duraa waa'eef duuba haa'uu baadhee arraan tana godaan seenuu qabu jechuudha. Sigalteema akkasitti hin dhiise waan si ajaa'iba. Bakka keetu dhabdeen akka kennite. Bakka keetu dhabdeen akka kennite naan jee naa amanteetii miti maa na gaafatta naan jee mana bitaddeeni maqaa kiyyaan hin bite. Ajaa'iba. Wallaahi ajaa'iba. Laala akkanaa barkunu. Gaafati biyya ambaa teettee itti kennattu bakka keetu dhabdeen nu kennattee siin jedhan. Bakka keetu dhabdeen nu kennatte. Akka gootu dhabdeen nu kennatte. Akka taatu dhabdeen akka kennatte. Akkasii amma walumaa galatti isin waan inni isin gorsuu qabu isinis gorsidee jirraa urree isinitti hin naynu maallaqa keessan hurkaa kana yoo bilaashi lafaa fi dammalee nuti gubadhee ani fi gubadhee harkeetiin isin gorsu jira akkaanan gubadheetti hin gubatinaa abaluuqiyyaa yoo haadha qabaattan haatii fi naman gattu haadha teessan irratti waan qabdan gartee maqaa siitiin sanuu maqaa keessaniin isinii bitti maquma keessaniin isinii bittee ammoo isinii bitte maqaddaadha galatoomii lubbuu qiyya ijoollee baaji barbar isiniin kun wallaahi billahi lubbuu mootii taatanii sigalteema maquma keessaniin isinii bittee yoo gartee gaafa gabbuutan haati teessan akkasii isinii kanniteen ala jaarsa qiyyaan naa bitte wali bitanne habootiyyaa obboleetiyyaa obboleessa qiyyaan hin jiru guyyaa geeleeti gita kaawwan haadhaame as jala jirti ammai akkinaan jette adafaate bariin jeellaan kanaan qaba jeetiin lakkaa'ee galullee niin ta'a qalbii takkatti makiinaa takka bitadhee taa'an jeen waan naan jette beektaa muniiraa naan jette danuu hankara nan lakkooytu kana keessa sadichi baasi naan jette afurumaatteeti maalitti akkamittiin jeen akkamitti akkas jettaan jeen wallaahi naan jette yoo ati waan himtu kana dhayxee fuute wallaahi wabillahi ani diqaara naan jette isha aboodee matiyyeetiin lolee dhufe duuba guyyaan gabbu'e akkasumatti hangisiin jette san rabbiin ilmaan kiyya haadha nan godhin wallaahi akkasumatti hin dhabeekam maaliifi shari'allee godhu seeraa fi heeratti illee numaan furadhaa garuu ammoo deemtee nama kasastee olii gad deemtee mushaakila godhurra yoo dhiistee tanumarraa hafe san alhamdulillah yete rabbitti dhiifte rabbiinuu nama mazzana guyyaa qiyaamaa abbaa itti make rabbiinuu hin dhiisu haka dhalaa keessaa'u yoo rabbi dhiiftee irra caala rabbuma dhiiseetiin irratti garagalee kiyya qofarraa qabadde adafaate garaa jabeenyi ilma namaa jechuudha waan si ajaa'ibu hurkaa dhalaadhaa ka dhalaan biyya arabaa amata meeqa dalaydee dhufte fuudhanii achiin duwida galatanii bakka kaayyattu nama dhabattee narra kaayyatte deem maqaa kiyya mana bitadde oggaa siin jaan hangam taka garaan si gubata waan kee haati amata meeqatti xaarte mana namaa dalaydee itti himeetiin jira shamarran keenya wallaahi rabbiin isinaa sattaru yoo kaan firaa tattaan dalaginaadha eega dalaguu taate immoo rabbii hurkaa teessan hojii irratti rabbi isiniif haa tolchu rabbiin naman darbu yeroo hundaa isin qulqulluu ta'a rabbiin gubbat isin oofaa alhamdulillahi rabbil alamin ani fi gama qiyyaatiin as geera koota kan qabu duraan if dubatti ichi dhalooyfadhee hosusee achi fichiif jajja waliin babbaasee amma alhamdulillah amata kana manaan jaaru jira amata dhufu fooqiin jaarana agartan biyyuma tana keessa taa'ee fooqiin jaara amata dhufullee Dubai fas dudduun deddeema na agartan asuma keessa taatee biyya taa'aaf miskiina kiyya gargaaruu ta'an jecha kana naa qabadda galatooma yaa muniiraatiyya wallaahi billaahi jechuudha rabbi kakadde yoo itti kutatteef yoo itti morkatte wallaahi billaahi rabbi kakadde wanni dubartii ga'u hin jiru maal taate mala dubartii gaafadhu jedhanii bara gaafa itti kutatteef gaafa itti morkatte wallaahi adunyaa tan irratti wanni dubartii ga'u hin jiru gaafa malatti kaate sigalee gaafa goratti kaate wannummaan dubartii ga'u hin jiru abadan ani ijoollee dhiiraa diqqeessoo osoo hin taane malli dhiirri baaftu wallaahi ka dubartii hin ga'u abadan ka dubartii hin ga'u malatti kaanaan morkatteellee jennaan akkasuma nama wayitii gaafa biyya galeetiin jedhee lafa sii bitan lafa naan bitini baajaajii naa bittu malee baajaajii bite gaafa biyya galeessan jechuudha baajaajii 300 wayiin bite muniira
baajaaji san ananatti nimne an faayidaa irra jirti se'a maal godhani taranii laalame miidhaa namni namarra geessu laala taranii baajaaji an bita san ka isiin faayidaa buuftee tirfii isiirraa argamu hafee indegana kabiraatu waan allafaa qabu lafaatti fixan baajaajiin deemti ka itti kennan nama birooti in caccabdi ammallee ni sirreessan ni caccabdi ammallee ni sirreessan ni caccabdi ammallee ni sirreessan isii wanni isiin guyyaa irraa galchitu gaazii isii bira taree isii sirreessuu hin gahu gaaf kan maal godhan horii mana keessaatti dhumate horii mana keessaa suuqiin itti gurguramte sigale warri sibiila kottee afurii lafarra deemu naannisu kun kottee afurii waan lafarra deeman naannisan kana jiru kisaaraaf balaa inni qabu jechuudha mashakkaa inni qabu lukkuu bitanii lafa kaa'uu wayya baajaajii 200,000 2,300 bitanii oofuurra lukkuu bittee wala fakkeette takka killee isiillee xabbastee gara nyaattu faayidaa sii qabdi guyyaa takkaafillee akkasii wanni hunditti kasaaree baajaajii sangaaf kan ofirraa maqaa baajaajii saniitiif jecha maqaa baajaaji san obboleessa kiyya tiruudhaan diina walii bulle maqaa baajaaji saniitiif diina jechuudha sii galee akkamitti natti himuu dhabanii wanni kun dilli itti dhumate ka jedhuun namni biyya keessa jiru siif hin beeku akka itti fuudhaartu siif rabbi qofatu beeka akka itti fuudhaartu mi'a ijoollee dhiiraa warra Dubaay deemanii booyan kana yoo argitanii jettan haga nu xaara hin taane bar haga nu laffaane bar amma dhaamsa xiqqaa tokkoon amma dhaamsa xiqqaa tokkoon kan maajiraa dabarfadhaa dafaateeti yaa jara keenya dhaggeeffadha baajaajii bituun warra biyyaatiif malee isiniif miti waan faayidaa isinii qabu yoo ka jiraatu taate manaasii miti dachiidha na dhagayaa dachii hogguu asii warra keessanii bilbiltanii magaalaa Dirree Dhawaatiif karaa Harargee taatus Shaashamannee ijoolleen Arsiitis magaalaa gurguddoo keessaa dachii bitachuu barbaaddan warri biyya sanii namni biyya alaarraati dawwallaan dachii namni fi 200,000 bitatan miliyoona isiniin jaan na caqasa na amana amma naannawaan an jiru kanatti jechuudha Dirree Dhawaa kana keessatti gaafa dura guunan dachii barbaadu an dachii habba lama naa bitan 3 kiiloo irraa 250,000 itti amata 5 dura arra hogguunniin gurgura jee dhufe 600,000 naa kannan dideetiin taa'u jiraan dhaggeeffadha 600,000 naa kannan 2 miliyoonaa fi cinaa lachuu dideetiin taa'u jiraan masarratti hidhadhee anaa ta'e sujee dachii takka xarafa deemtanii 200,000 kumni 200,000 arra waan xiqqaadha kumni 200,000 qarshii 6,000 Suudiidha qarshii 6,000 unko 5,000 kumni 200,000 kana 4,000 na fakkaatte hanga kanaan dachii 200,000 xarafa 150 tun dabdan kiiloo maali qaaree 150 qaaree 200 waan mana isinii fuudhu bitadha bakka 2 bakka 3 bakka 4 dhiisa osoo isin kuman qabne magaalaa walakkaa taati miliyoona 2 gurgurattan na dhagaya afaan oromooti beekadha dachii qaalii hin bitinaa waan rakishaa bitaa karaa qarshii 2,000 firraa laaltan waan namarraa laalanii ni jira anaa isinirraa laalchisa namni naman qabne wallaahi rabbiin haraam natti haa godhu qarshii takka isinirratti hin fudhadhu yoo baajaaj qofanarraa kafaltan baajaaj qofanarraa kafala bakka isin barbaadan ani gama qiyyaatiin Harargeen jira waan taateef Harargee keessaa bakka isin barbaadan ani lakkoofsa kiyya keessaan haayinaan jaa namni Harargee keessaa dachii barbaadan ilaa hanga isin feetanitti namni qarshii 100 takka qabdan kaaree 70 isiniif hin bita qarshii 100 takka namni qabdan gadi beekadha wallaahi wabillaahi abbaa feetan natti ergitanii abbaa feetan dachii isiniif laalee isinii bitee akka isin faayidoytan wallaahi isiniif hin godha keessaan na dubbisa lakkoofsa kiyya keessaan isinii erga abbaa dachitti isin fideetiin 2,000 kafalee namicha karaa akka mayxu isinirraa laalchisee isinii bitee dachii teessan maqaa keessaniin suuraa keessan irratti hidhee isinii erga waasaappii teessaniin ifira qabatanii guyyaa gabbuutan feetan miliyoona feetan hanga feetanii gurgurattanii jechuudha kanaafuu waan inni isinii dhaamu ijoollee biyya arabaa nyaattamtan amma dura gahe kana booda bikkamee ka dachii teessan 100,000 200,000 bitadha haayadha gaafa galtan isin fayyaddi galatooma wallaahi sumurii takka isin irraan fedhu hanga marqiyyaatiin tanumaan isinii dhaama itti fufee ana baate kana bar angkarman jedha bar yaa barsanii bar jechuun amma isin barseeraan ala bitaadhaan jirtu bar kaartaa pilaaniin ala baatanii wanni bittanii jiru bar kaartaa pilaaniin keessatti
lafa kaarima takka kaarima lama bitattan guys waan guddaan taarina kaartima pilaaniin keessa bitadhaa namni lafaa qabuuf namni warqii bitatee lafaa qabu wallahi dhugaa rabbi isiniin jedha mallaqni keessa sun guyyaa irratti dabala 500 baankii kaayattanii wannummaan isin fiddan hin jiru bar miliyoona 5 baankii kaachuu irraa lafa kaaree 5 bitanii lafa kaa'u caala miliyoona 5 bitanii baankii fuudhanii baankii kaachuu siniif gala warri eessa jirta jannatti mi'a dhafaatee dira dhawaan jiraan ani dirree dhawaati isin dirree dhawaa jirti dhageeffadhaa warqii giraama 5 bitaniitiin morma keessan irra kaachutu isinii caala lafa kaachutu isinii caala shaantaa keessan keessa antarmanni isinii himaa qarallee isanumaaf himaa warri dhiiraas yoo dubartiidhaan dhiiraa akkas ta'a dhiiraa akkas godha dhiiraa ijaazaa bu'aa dhiiraa maalii ta'a dhiiraa akkas godha malee isinitti hin tolu obboleettii tantee dhaabii akka dandeesseet obboleettii teessan dhaabuuf yaada obboleettii teessan irrumaa mulqachuuf irrumaa cirachuuf bichaa wannoo hin jedhinaati obboleettii teessan dhaabuuf yaada obboleettii teessan gadi haa dhaabbattu obboleettii tantee ka gadi dhaabuudhaaf yaaddu obboleettii nama rarraasuudhaaf hin rakkatin obboleettii nama rarraasuuf hin rakkatin chaansii dhabdee gaafa isiin Dubaay isii fiddu chaansii biraa irratti hin barbaadatin luka isii irra dhaabattee jechuu luka isii irra dhaabattee ka ofiifuu waraqata ittiin gatiin baateetiin shaampootti bitattee oliin deebitu hin qabne siifi ammoo abbaa manja fi qaadaa si gootee waraqata kan keessii sirreessisiiftee abbaa hiqaamaa si gootee abbaa manja fi qaadaa si gootee abbaa qabeenyaa si gootee seeftii eeggattee akka ati baatee abbaa barbaadde ladda dhaabattee akka ati barbaadde ol deebitu si gootee si wajjin jiraatti. Ofii garuu waraqata sanuuyyuu hin qabdu. Jireenya sanuu hin qabdu ta'u ofiitiif iyyuu. Biyyaan baa keessa gabbaatee sooftii bitachee ol deebi'uu hin dandeessu. Ati achirra dhaabattanii cubbuu hin dindanii deemtanii seeftii biraarra laallattan. Deemtanii dubartii biraarra janaajjanu mana caffaraa bulu sinii galee. Kanaaf ani heerumtanii bultii keessan jiraatinaa jedhaan jiru anillee muniiraan illee heerumtanii bultii keessan jiraatinaa jedhaan jiru heeruma dhalallee guddifadhallee jaaladhallee garuu akkanuma waaf duuba kaadha abbaa manaallee qabdaami akkanuma waaf duuba kaadhu waan daladdurraa birri mashan yoo 10 hin daladde 5 kaadhuuf duuba 500 yoo daladde hin jette 200 of duuba kaadhu 300 itti fayyada. Ufuma duuba waa akkana godha waa wanni akkana waa of duuba darbatan lafan baddu ana isin hin jedhe akkanuma godha waan dhaqati dangala nyaatani hadhani tuffatta uumaan fayyaddu jettee walumarra buusi anas hin jedhe akkanuma godhiiti walumarra buusi akkanuma godhiiti guyyaa wayitiitu dhufa guyyaan ati san barbaaddu wayii abbaa manaa keetii rakkinnaan baafta ilmootan tee rakkinnaan baafta isinii galee haadha teetii rakkinnaan baafta utuu isin si harka jirtu wayii hin rakkattu. Karena sini juga dubbiin guddattee fardatti hin fe'anii ana qaraayyuu odduma sirra taa'ee sa'aatii 24 isin iyyuu waan ani isin yaadu waan ani isin gorsu irraani dullattiidhaa fi jinniidhaa fi haadha faateeti maali namoonni tokko sila faatee qabda maalii qabda sila maaliif akkasii moggasan ooma isinii sa'aatii 24 sirra taa'ee alchachaayuuf kana naan jedha. Haadha faatee sii baali. Wallaahi isaan waan baraka waan ofii kiyya isaan dhadheeti yookaan ganda kiyya galanii wayititti jechuudha. Maaliif jennaan muniira waan ofii kiyyaa ta'etu natti mul'ata. Waan ofii kiyyaa ta'e waan ofii kiyyaa narra gahe sii galee waan ofii kiyyaa narra gahe obboleeyyan tiyya biratti galatoomii dhabee maatii kiyya bira galatoomii dhabee sii galaa miti kushina namaa keessarra ra'ee haati ormaa akka barbaaddu dhiittee na ergattee akka barbaaddu na miicitee saamuna caala miicamee argitee. Qalamii kiyya fixadhee usuu gahee foon natti hin bahin foon natti bahee jechuudha. Sii galee osoo gahee jechuudha. Idimee kiyyaa waliin natti hin baane foon baadhee deemu kun osoo hin gahin foon kun natti bahee jechuudha. Sii galee paaworii fixadhee sila paaworii namni qabu wannoo namni qabu fixadhee foon ruuzaa baasee jechuudha. Sii galaa miti. Foon sila namni baasu argitee jireenya biyya keenyaa keessatti gabbaatee bishaan yoo dhugde. Qilleensa bareedaa kana keessa ooltee galtaa bukuriin si baatu hin jirtu maadaatiin si ba'u hin jiru qilleensa bareedaa keessa ooltee galta wanni ati nyaattu hundi waan fireeshidha firiijii keessaa futee wanni ati nyaattu hin jiru
doora waxii hojjenna jedhanii argite nyaata biyya keenya irra caala bishaaniin hojjetan. Doora waxii hojjetan buddeen akkasii litirii zayitii litirii shaniitti naqanii dhugan san akkasitti iyyuu namni keenya nyaate namni keenya biyya keenya keessatti hin furdatu. Borci nama baadhannee deemnu dhibee furdinni baadhannee deemnu kun dhibee ka zayitii hin cuubame akka sooftiititti jechuudha. Foonummaan hodhiitu bara ka biyya ambaa irra ka biyya keenya bar kiiloo takka nyaachuu wayya kan biyya ambaa kiiloo 10 nyaachuu irra. As keessa si rakkata kanneen keessa si rakkata mee foon horii ka biyya keenya nyaadhu osoo mi'aawu si dhumataa jechuudha. Akkas taane xaa'ama fixannee biyya namaatitti xaa'ama fixannee bar xaa'amni nurraa dhumatee. Kanaaf isinitti haasayaa kanaaf isinitti dubbadha. Ufii kiyya fooqee ijaaree lafaa qaba jechuufi miti. Ufii kiyya warqii bitadhee lafaa qaba jechuufi miti. Ufii kiyya hirmee mooddolee qaba jechuufi miti. Magaaluma dirree dawaa keessa. Magaaluma dirree fooloo sii deebise. Uf dhaqqaba. Bannaa taachuu uf dhaqqaba. Anumatu isiniin jedhe. Ni dhaqqabda asii ka'ee ganaa kana godha wallaahi ni dhaqqabda mee hadhumarraa qabiiti. Adaayin kijibdi intaloon sunnaan jetta hadhumarraa qabiiti mallaquma hojjettu kees irraa. Paarsantima 30 lafa kaataateen ji'a shan booda waan biraa yoo hin goone jechuudha namni amantee biyyatti wayiin godhattu yoo hin jirre warqima bitiitii morma kaadhu warqima xiqqoo bitiitii morma kaadhu waggaa 2 booda deemi gurguri guyyaa san addaa isiin sun dhugaa jettanaan jetta addaa isiin sun goowwittiidhaan yeroo san goowwitti jedhanii arrabsaa ture teetuun beektu jedhee arrabsaa ture. Ada dhugaa jettee wayii guyyaan na galateeffatti wayii dhufa. Kanaaf uf qoradhaa deemaati shamarran uf laalaa deemaati uf barbaadaa bakka jirtan. Tanumaan isiniin jedhamu ni raawwanni dubbattoo jiraate dubbadhu. Warri fooloo nu deebisee jechaa jirtan fooloo isinii deebisaatiin jira keessaan aadiinatti ergaddaadha. Waan barbaadan lakkoofsa keessan biyya feetan jiraadhaan natti ergaddaadha. Warri dachii barbaadan warri mana barbaadan ani dirree dawaa keessarraa ilaan gaa Harargee lixaatti deemee isinii bituudhaaf dallaala sanii wajjin deemee bakka isin barbaadan ergaddaa jaayiza wallaahi hanga labbii lubbuu tiyyana keessatti kaa'ee ijoollee biyya arabaa ani isinii dhaabbaddeetiin jira noolii qofa kafaltan malee qarshii takka isinirraan fedhan yoo noolii tiyyaan kafalee isinii deema jee numaan kijibe noolii qofa narraa kafaltan malee waan biraa bakka isin barbaadan deemee isinii bituu dachii Ana Mansuula. Akkasumatti waraqallee isinitti baasu anaatu Mansuula. Dhageessanimma waan sanii alaa isin qoftiin akka faayidoytaniin barbaada. Biyya namarra akka olii gadi yaaneen barbaada. Takka deemtanii biyya deebitanii lammata akka biyya biraa hin deemne akka gatteessaniin barbaada. Akka biyya keessa qubattanii dalagattaniin barbaada. Biitti haadha gartee biyya ormaa waan ni deemaniif dalagachuufi. Haati ormaa fuulli badaadha. Dadhaben jettu beelooy dadhabden jettu beelooyten jettu hirribaa qaben jettu. Ati dhukkubsattu si ergatti ati beeloytu si ergatti sigaltee tanarraa hafuura baafattanii akka biyya teessanii galtanii waan keessaniif dalagattan waan hin barbaaduuf waan namudate waan hin beekuufin isiniif yaati tanaafuu xiqqoo qabdaniin hanga isin qabdanitti yoo 200 qabaatte dachii kaaree 100 takkaan siif bita mana hulaa sadii siifuuti sagaraa shintibeetii 200 dirree dawaa keessaa bakka isin feetanirraa 200 amma just no kaaree 100 takkaan siif bita sigalteema yoo 100 qabaatte kaaree 250 kaaree 300 sii bita sigalteema waan irraa si ilaalee karaa kudha isaan